garu maal godhu seete utuu beekaniiti utuu beekanii gaafate sagalee waaqayyoo dubbistu faarfataan sagalee waaqayyoo dubbisu maaltu barbaachise hamma kana dubbachuu maaltu barbaachise kadhachuu maaltu barbaachise faarfannaa masaa duwwaa faarfate hin bu'u waltajjii irraa lallaba keenya keessa maaliif gala kadhata keenya keessa maaliif gala ergaanu dubbachuuf kaane nurkatti rukute jedhanii dafanii fuula gudunfu beettaati. Ayyaana sirrii ukkaamsuudha kun. Siigaleeraa iddoo biraatti ati namoota baay'ee wajjin dhaabatteetta namoota baay'ee wajjin dhaabanneerraa dudduuba dhaabataniiti faarfattoota isaanii jabeessu waan isaan of keessatti hin beekin keessaa baasu beektaa ituu lallabdee ituu raajjee ituu sagalee waaqayyoo dubbattee koo sirra jireedhu akka tamma yoo bittu dubbachaa turte kan. Hanqinni keenya inni guddaan agalgaa'ota keenya keessatti namoota muraasi yaada gaarii qabu namoota muraasi nu jajjabeessaa turaniiru. Baay'een isaanii garuu naadhiisi malee mataa keessa gan rukutaniiru beektaati waaqessabsee baasan illee ayyaanitti. Kun dhugaa. Eeyyootu lallabi siin jedhee, eeyyoo kadhadhu siin jedhee, eeyyoo tafuuraa maayifadhu siin jedhee, faarfannaa makee faarfattee hin buutu ati jedhamaa ture. Nu keessatti kakaasuu kan qaban, bobeessuu kan qaban, jabaadhu, borsinni harkaa fuudha. Borsitu lallaba iddoo koo bu'ee aara na galfachiiftaa jechuu kan qabanii. Hojii koo keessa lixxee kanuma isaanii duwwaa godhani beektee kan keenya kana galabii matti godhaniiti. Kaa'anii kun immoo ta'uu hin qabu namoonni amma jiran garuu waaqayyoo isaan eebbisu baay'ee irratti dammaqaniiru amma ilaalchi jiru gaariidha. Asuma waa tokkoon sii kaasa beektaa yeroo tokko faarfataa tokkoo fi sabaakii tokkotu wajjin deema beektaa. Wajjin deemeeti. Motor saayikilii turukuta beektaa zammaarii sana yookiin faarfataa sana. Motor saayikiliin gaafa rukutu namoonni daaquniin duukaa adeemanii dawwalaniiti agalgaa'ota keenya keessaa nama tokko motor saayikilii rukutee qarshii ittiin mana qorichaatti geessinu nu ergaa jedhama beettee. Isa kam inni rukutame isa lallabaadha moo isa faarfataadha jedhama. Mucaa isa faarfatudhaa jennaan inni tiraanispoortii masaatiin yaalamuudhaan ilaala argitee sinumayyuu garaagarummaan illee tureera beektaa tiraanispoortii kennuu mataa isaatti kan faarfattootaaf kan galgaa'otaa kan wangeela lallabanii xiqqoosee garaagarummaa qaba beektaati ilaalchi nuuf ture gaarii miti. Hamma kana gadi bu'aa ture beektee ilaalchi namooti nu gararraa jiran nuuf qaban gaarii miti amma garuu cabeera waaqayyoo fagalatu. Kana fakkaata siin jechuun barbaade kanaafis sirkatti qabee ulfaadhu jechuu. Baay'ee galatoomii abee akkuma sirra dubbanneedha utuu kaafnee wanti nuun haasofnee hin finne hedduutu jira mee gara Iyyoobeetti deebina Iyyoobee egaa yeroo dheeraadhaa fi nama akkuma sirra sitti meedha ati you are responsible citizen namoota tajaajiltoota baay'ee fakkeenya ta'a karaan kee maaliif fakkeenya ta'a. Ati isa faarfatee dhuma dhaqee kaartoonii keessa maratee ciisu miti. You are a worker. Ati nama hojiiti. Isa kanaan baay'ee si dinqisiifadha. Maaliif keessumaa duris hojii baay'een kabaja nan jaalladhaani. Biyya kana ergan dhufeen vaaliyuu hojii bare. Maaltu ta'ee iddoo ta'e tokko lafa hojii organizeeshinii tokko keessaa namicha Perry Brown jedhamu nama adii biyya kanaati waliin hojjennannaa. Dugda isaa kanarraa reev kan jedhu jira akka reverend jechuuti luma isa jedhamu sana jechaa dha. Nan gaafadhe peeriyati keessidhaa hin jedheen. Yeroo baay'ee immoo hojii mishinii kanaaf hin naanna'a addunyaa waggaatti ji'a lama guutummaa ofii fudhateeti baay'ee deemu beektaa. Inna kiruusii godhu addunyaarra deemanii waldaa isaanii tiimiitu jira. Ani keessidhaa naan jedhe. Keessiin hojiin hojjetaa biyya kanaan jedhe. Of course naan jedhe. Gaafan taa'ee ilaalu amma biyyumaan baa kanatti illee mentaaliitii sanaan waan dhufaniif namoonni keenya dhaqanii hojii hojjechuurraa nama 15 walitti qabanii dugda ishee irra nyaachuu barbaadu. Sigaleera asumatti illee biyyumaan baatti illee. Ijaa kanaa waldaan caccabuun kan dhufu sababii miindaati waan si dhibbu. Irraa waa argachuudhaafidha kan namni kukkutee yaa'u nama. Kunillee jira innaa kanaati immoo hojjetaa tajaajilte bara kee guutuu ammarraa si hojii dhaabu argee hin beekuu hojii dhumatti jira malee mee ammoo iyyoo maalitti jira moor waa'ee kee abdii godhii dhawtota keenyaaf. Waaqayyo sina eebbisu xiqqoosee
waya barra tekoche update godon darba wana sa ero tokko tokko wayo fiki asun tekko na barakisa abarani ugadu bachu abarana ma ulfinni kenna mu fiqabuda namaje jebe famu qabuda asuma nagge fato tekenya abarra ke sawanjuru baybe ku qabu maliyo jitte beta deci ati na ake katsifte iyo farfanna bichamini wan branis ke sejira dubbadu sodatini na anjetta push na gota awlo stade mi sakka kanada magasan sakka kanada inni mo malgo de sitti bakka ta wantam masin asawol tan kun baye wanu rakkete jecha lafa man ratti bijarachu dabje de de qira kate bitate lafa sana ofisa bammamatti mana krai ke sitaye do hammamatti mana krai ke sitaye lafa sana waldiya daf kenne waldiyan rat amratti mana krai ke sitaa waldiyan mo krai maletiti tayibli summaran waqin mata jira jecho inna barani dokumen sitte majira kun uga sari kun beko sitte majira abarran kana bechamiti anani me iyub farfanna farfadu me wan siki sejuru paduna anjire nema wan na ke sejuru fanadda seeda amma lerra lallaban waltaji gudda ratina waamu dokumen sitte majira waldan je kana ke se bicha waldan siyasa dide ke bankaba uga sitte dubachu da kana kan adjas ozu dande euda isa da jechu malif tenyu tenye wolini lallu tenyar kana mane kanu humba na indosna kaaji de tuti nukase sila waye mana farfanna fitta abarana dechi mana farfanna ani mana farfanna banu afugani sinitte majira abju kana anqabu nan dufe biya kana ga banu fu mana farfanna misgana jedamu mana farfanna waye tokochira orominya mazmuri ni gurgura mu farfanna oromel fan barbanu jedani gafan wariyan baqan babura tani gimbi tigaba sangala undu bura tigaba galuni mala basef nunummo banni mali gurguru jedinani merkatu wala katake mana farfanna bani jitu kanuma kofi dem bani yerosan atim boda alkanu bani san posteri orome farfani cirabulu wan baye jira deci sila wan baye kasteta wanu limin mali na sonu wan baye tu jira agarte tani anuraga akure posteri orome fa yorominyanu mayotos ke sitela tabi jedani du fani rosan cirani sokal namoonni naannoo sanatti hojii kan naajiin hojjetaa turan ni beekusi waaqayyis immoo ni beekaa jechuudha. Attiin darbee lama faamaatu jira. Ayidentitii qotanaaf tokkoffaa faarfannaa waamicha kooti ayyaana kooti oromummaan immoo eenyummaa kooti attiin darbee gaafa nuni afaan oromeeffaatiin markaatoo walakkaatti gaafan faarfannaa dhaqee bansiisu akkamittiin as keessatti banama jedhanii kan akka ayiluu farajaafa warri mana sirbaa qaban kan akka manoota muuziqaa baay'ee bebbeekamootu jiru tan. Nama soddomi meeqa mana soddomi meeqa irratti ijaaranii dhaqanii mallatteessanii wallaggaa bahee dhufee as keessatti kana godhee biyya kana daffarsiisee oromeeffa keessatti faarfachisaa jira jedhanii nu maqaaneesse jedhanii yeroo isaan irratti ijaaramanii ka'anii hin hidhamta rakkoo sirra ga'a yeroo jedhame waaqayyo akkaataan itti isaan jaalan hooshee hin beeku akka tasaa ta'e namichi mana sana naa kenne baay'ee nama cimaadha yoo isa danaa buqqistan anaan mana koo jinna buqqisuu keessan jedhee falmii guddaa gaggeessuudhaani. Namichi kunarraa dhowuu danda'e. Kana namicha kanarraa dhoweetoo hin ta'in waaqayyoodha. Arra waldaan Oromoo magaalaa Finfinnee keessa guuteera. Garuu nuuni wayyaa Oromoo wayyaa aadaa Oromoo uffannee madaalamii keessa darbuudhaaf, Meeksikoo keessa darbuuf, Araakkiiloo keessa darbuuf waan jedhamaa ture isa miidiyaa irratti haasuun nan barbaachisu. Kanaaf waan baay'eetu jira. Garuu maaltu jira? Sila waa tokko kaaftanitti ammasin faarfannaa bichaarratti xiyyeeffannuun qabnu waan jedhamu abarraanis kaaseeraatis kaasteetta baay'isoo hin sadan bichaatu hin ta'in ijoollee ergama gurguddaa qabatanii jirantu jiru ammayyuu taanaan faarfannaa Musee yoo fudhatte Museen gaafa waamame ana faani haasa'uyyuu hin beeku ana haasaa hin beeku maal gootanaan nama biraa waammaddannaan hin dandeessa jedhee waaqayyo dandeessisee waame haa ta'u malee Museen faarfannaa tajaajila isaa akkamitti xumure. Tokkoffaa dinqiin inni godhe hin barreeffameef tokkoy. Lammaffaa tajaajilli inni godhe waamichi isaa hin barreeffameef. Lammaffaa faarfannaadhaan cufe dhuma ishee immoo tajaajila isaa immoo faarfannaa yeedalootti hojjetee walalootti hojjetee cufe. Isa dhumarratti akkaataa inni itti du'ee fi akkaataa itti waaqayyoo dhaqachi ciisii du'i hin fudhatamta ammatti jedhee waamamesi hin barreeffate hin kaa'ame argite nuti ittiin jiraachaa jirra jechuudha. Seenaa uwwaaluu nurra hin jiraatu. Dhugaa ukkaamsuu nurra hin jiraatu. Kan biraan yoo fudhatte dhufte Phaawulos maal jedhee erga amma sitti kennamee jiru kana dhaqee mitoosiitiin erga amma nadaraa sitti kenne kana adara adaraa yexxee mitoos ati immoo
lultu akka goofta Yesus Kristos jabate tadarana dabarsede nun amma yitanani farfanna kana barbarbanet kenu barbadan turu ya kenu barbadan turu ergama kana callenne nun karadem tutillanu nama wamecce qabutti enyumma salalle itilanna kanaf wajjintu ajirraje chula jeto da kojira bije kana gesa ata ta gaudan da yasa ashqabaci wanje da mutoko da jacca mare fada ashqabaci jikun namu mutu wanda to konda inama iji to ko shoshi mutu wanda to konda eye wana kasi harra isan kana tu itto qaba isan kana tu tajajila ata masla wanda ko kaftita jech bije kana jirtu wanda ta te bi mal jitteta itto tu bi wa qayo injir itto finni wa qayo injir itto le wa qayo da kani acitti bar fatu kaman garu ba yini acitti nu jala acitunu jala sokkajiru yerotu jettu dal ya birrida birrida geru maltu jira setfakate tikse wani qamne fi fatate ti holonni namni wan sanke jira anama bakenya amana babarana wayana bakanama abara amma yusunafu sajira bayi zoi imana matjira jiru rili rukuma setma jira to gutta sakan kabe jiru isajje jira sigedra I remember wagasa di rati na yarada yeroni cdr fafada hujinde destatisi wambaye na jintateta julina uru parajira na america rajira asuman baye ni sangalati fada isani zo beku anis beka wa kayo speka baye ni sangalati fada geru abarranu tuna buken abbenete ojisan tumurun dentol mana sadake mule qabatto na ratichitenan qabatto na barbade qabatto ida de kunu ko tariki min wagafura rawanta tayira jechu nu ti titi kenya namatini man nuti orida bo vingurgu nuti kodosini ukam chenni dune jiranna nejra kana mona minu ratiba monni naminu ratiba re itolli kukuma jirene jira ta jiru mo makawa kiyo e guda jirene jira ba ta nejra ta jiru wanje damri kasu dafi naminu urdo fo injiru anyways gara gafi ke ti ka ban jebi u maltu jira deji wa kayo fi mani Samueli hindue gaba Samueli tu sao akat Israelo ta gegesu inabe akat Israelo ta luchi su gafo walla ejedu wa kayo vinajeje mu wanta te furu wa kayo saraso kera wanti wa kayo san fe ku wanta te bi saoli wangu do gafo walla lo e kera dubstu ushe namatwa wantu da ketuti wamsi fatejera e kera dubstu sun gabare ta Samueli wantu wa ka wa qato kototi da fake sao sao lati ba ajira jette itejera ma na Samuel ke malim na je tanam ko ta je detuti de bila te je da san ke ta galubar bari to ntane ma je ci bar bari tan saoliza tu waqayyo bina je jamin jira terra Samueliza waqayyo fa je jamin duwa wala ke je jiru tu bar badan you know kanafu numal janna amstana ni waqayyo ba je jamni hadunu waqayyo ba je jamni ul finar kanu getunu renjiratu waldayo num bar ban yi waldayo num ganeyo numar ka wal qamna baqa wanci da muni jira amma akuma kanandra dubbata matore amma munanno kamenjira nanno gerji mabrata ili jira mon gola jira mammo tiran gola jira ananno sanati farfana ro me fabana mende asamo ro me fabana sanata kembe ko ugume sitte majira sabi kunu simbeka social media ta targa jirtu amma mo chitreke min matsafare matsafo ro me fa enyumma oromo senani onasmo na fi fakan qabatan jiran kitabo da gurgudatani dede sudani ummata kana tajajilan jira namoje to ka en jira tajajila ko to wantina ko ummace sun jira to oje chuda fi makko masala kaste turte kuni paulosi malje da beta enu tiunu iba ain tane halkani bu yahoje ne wangela sun tilallem ne male sati yoro jedu mabrariyan sa malje de sa mabrariyan to ko beta paulos sa ilikum nabare ya paulos ojin tufatu tre waner ge jeda bija kana kesa hannatu kabaja bija kana kesati sobatu kabaja bija kana kesati karabade sutretani akasitin borsa badani dema olutu kabaja sigalera bija kana kesati ojo jachar gajilu salpina bija kana kesatu chicha tagajilu chukoma namagoda sigalera baaye namage nadi banan uguma madra hamma bija kana kesati ya rifdena ke doto kubusutina bija kana kesati ojo jachuda tinjala malifa kana de sagana ratti asona amma ga oji kana ranjira wanaramo yo cerana latte mo sitani ma misracho ichu da sabakanavi thank you dj baye what a fascinating akano to la duga dubachu da fani baye duma gamada jira malifi I hope da wotton kenya akaisan wan gudda qodata jiran ra barata akajiran
isammuun isaanii illee gara wanta ta'e tokkootti jijjiiramaa akka jiru abdiin godha. Tajaajilaan kamuu dubbii keenya irratti tajaajilaan kamuu yoo xiqqaate jedha namni beekamaan tokko wanti afur isa barbaachisaa jedha. Wanti arfin kun immoo mastiidhaa jedha. Maal jedha? Tokkoffaa irratti nama waaqayyoon tajaajilu tokkoof waaqayyo mataa isaatu barbaachisaan jedhe. Waaqayyo biraa waamichi isaa dhufuu qabaa jedha. Isa taaneeti waaqayyo inni waame kun immoo nama kanaaf kennaa kennuufii qaba jedhe. Kennaa inni ittiin hojjetu. Akka inni gaggeessuuf waame yoo ta'e kennaa gaggeessummaa. Akka inni barsiisuuf waame yoo ta'e kennaa barsiisuu. Akka inni lallabuuf waame yoo ta'e kennaa lallabuu. Sii galee akka inni faarsuuf waame yoo ta'e kennaa faarsuu. Kana kennuufii qaba jedhe. Nama faadha kun. Sadaffaa irratti namtichi immoo yeroo hundumaa gara iddoo waaqayyo isa waame kanaatti guddachuudhaaf nama carraaqu ta'uu qaba, nama reedii ta'uu qabaa jedhanna. Yaadatti yoo ta'e Ximootewosiin Paawuloos yeroo gorsu maal jedhama? Of leenjisii jedhamti re. Of qopheessi. Sigalee namni amma namni foonii kun dorgommii fooniitiif of hin qopheessa jedhamti re. Ati immoo hojii hafuuraa isaatti waamamte kana hojjechuudhaaf of qopheessi. Ingiliffisaa baay'ee sitoodha. Train yourself jedha sigaleera. Train yourself jechuun asumatu iyyoobtu iyyoobiin leenjisa. Namatti hin tolu. Maal kee leenjiftaa? Kaaraakterii kee leenjifattaa? Arraba kee leenjifattaa? Garaa kee leenjifattaa? Sammuu kee leenjifattaa? Ga'aa taateeti isa nawri lallabbate. Sigaleera miti re? Ga'aa taatee yeroo hundumaa fuula waaqoo duratti of qopheessitaa. Kun masti. Afuraffaa irratti wanti baay'ee dagatamuu hin qabne namtichi beekamaan kun kitaaba isaa irratti ibsu maal jedhaa? Gaadlii komuniitii jedha. Namoonni waaqayyoo namoonni nama kana waamame kana tumsan sappoorti godhan gargaaran jiraachuu qabu jedha. Sigaleera. Fakkeenya maalii kaasete amma waa'ee daawwitii fi Yoonaataan kaasa beektaa namtichi kun. Amma daawwit dibata niksinnaa isarra kaayira waaqayyo. Sigaleera. Haa ta'u malee otuu Yoonaataan nama jedhamu mana Saa'ol keessaa isaaf hin kaafne ta'ee Daawwit duutee baddeetti. Sigalee? Garuu waaqayyo maal godhe? Mana diina isaatii keessaa michuu amanamaa isaaf kenne. Namni si tumsu, namni sappoorti si godhu, namni si gargaaru, namni harka sirra qabu hin jiru taanaan hamilii dhabde yeroo malee duuta karaa taftaa kun dhugaa. Inaa kanaa amantoonni keenya akka isaan hubatan kanan barbaadu. Tajaajiltoota warra akka abarraa guddataa, warra akka iyyoo yaadataa jiru baay'eenis namoota dhugaadhaan warra kabaa fidoo faana yaadataa jiru hin jiru. Gatamee hafeera. Argitee biyyuma keessa jira garuu feban itti aanaa afaan mallee kunoo dhuftee adda kana jirtee baamanaashee jiru. Namni waameetti tajaajilamaa hin turre. Garuu kan karaa baase isaan kana, kan itti dadhabe isaan kana, kan arrabsame isaan kana bira dhaabbachuu qabdu amantoonni. Warruma amma afaa aafa kunuunsa iyyoo jedhe ashqaa baacidhuma afa qalaattee mana qaalluu kee caffaraa wantu kana bichaa walqabdanii ilaaliina warra kana gurguddaa kanaaf kan dhugaadhuma isinitti muudhaaf kanaan haa hiyyooman haa rakkatan feemasiita wadhiisan namni isaanii maxxansaa oolu haa dhibu iddaazimmaata ija waaqayyoo irratti akkasila iyyoo jedhe reeffa saamu'eeltu jiraa isaa ol caale. Halleluuyaa. Dhugaadhaan jiraattee yoo duute reeffi kee jiraa caala. Reeffi kee yaadattu akkuma isin beektanii kitaaba qulqulluu keessaa macaafa mootota lammaffaa irratti fakkaata seenaa Elsaay yaadattu miti akka inni dubbatu du'ee lafa keessaa awwaalamee waggaa lama taa'ee booda nama kan biraa tokko geessanii iddoo lafee isaa jirutti awwaallaanii namichi sun lafee Elsaay tuqee du'aa ka'ee jedha. Halleluuyaa. Amen. Jiraattee gaafa duutu lafee keetu jireenya namatti tola. Unkaan jiraattee miti. Amen. Isa kanatti barbaachisaadha. Yaadattu miti macaaboo mootota boqonnaa lama afuraffaa irratti dubartiin abbaa manaa Sheeraajii du'e sun. Ati beektatti Elsaay abbaan manaa koo attam akka inni waaqayyoon akka sodaatu itti. Garuu idaanuu kaa'ee du'ee ilaalela. Namni waaqayyoon sodaatu afa qalaaxxee namni hin taane namni waaqayyoon ilaalee adeemu. Sigaleera miti. Karaansa karaa waaqayyoo namni ta'e idaa dhiisee du'e maatiisa. Kana jechuun agargaa'onni har'aa idaa dhiisaa du'aa jechaan jiru. Garuu maali? Waaqayyoon warra akkasii gatee immoo hin gateere. Hin kaffaleef. Ijoollee ishee bilisummaatti jiraachise. Hir'uushee siin guute. Dinagdee ishee akka beekaase waaqayyo.
na harras kanaf jirra hundutti kenya gadanni safata u eh gara dumarratti abe waye gara dumarratti gafi she tumura sefis akuma kana iyo fi cerana kenna by the way kaba jamto ta dawto ta kenya tari obolesko iyo dubarratti debe indubata ta sensa asa kenya gubatte sini kasera obolesk kenya iyo biyadata giddu kana mushurada akettini wabari gute ta ajurus ilala ko thank you wabari gute ta ajira kuno ko basa ilala kun iyo biyadata ti fudu da biro gababdu tu isafa kadafi yes. Warri tajajla jallatan farfata kana namon gelalle dallabu nama wajji wajjata fakkenyu ma guddadan ummata sa giddu tigati gurgudda ka fale nama tajajla kana bate asin gaida kadaf warri birda abachu barbadan obolesa kenya bilbilanis tau malin kudam tani birda abachu ndendesu sakadafu mo waqiyo isna ebisu sinin jenna asumani amma iyo befini sattinan debia abe umarratti malib super bad samni kuna kain si ubatu samni kuna kain si beku wan im super bad qabda saba yero era ta yagil te kanaf galato mi dechi wan nebsu nan qaba dagaru baaye miti ya duran durse wae bulese kenya yobini kaste amma kana wujna so ketti wa kayo siya ebisu jechun barbaade detta walimbennu nutille walbenna anasi iyobeda zafiqadu bekleti baaye denu timati de wolu banabeete kaumsas qamna galmas qamna amma kanatti wolu bachuni yeronu tim fudatu ugadu bachu fiyobi akuma sada kaase dubate baaye namata tafatu da baaye namajajjabatu da anum tille yob kana murkachu fede gara go jambaran datti wanan qabunduma ake fi achitti na arkana tim bane akas sitti ko gara tabata bala ma baat kiti bala ma fay bata ko mo baat zuki bala ishi onne dira ku gedeta hamma onne dira ti kamal gota onne dira ti wante wango ti kabdu mana farfanna go jambaranda tibane ture iyo akkani jajjabatu fakkinyu magari sarra argadde kotte saqaba de demu wanan barbadu fi ya akibane na tasakka udide inni garu hafe ma kismatta fedetta gafa kisattafu ani turti wogala ma kisatti hamma makkan kasare amma makkan midame economically bai yakkani midame anafu waqayyatu beka iyob garu wogamma kana dandamatechi kisatti hafun sawan salpamiti antikoru mase testi godde wanan beku fechu da wanan no sanajiru garu wan sidibu iyob amma tattafatu amma hujjitu amma wan qajela hujjitu amma namo tawaqayyo bukke dabatu amma namaf gaddu amma namafu aninan beka bette iyobi namota kutabiyati rakkatani dufani roonni transporti kennefi sreq abefi gegge sunambika kisi sati baseroonni farfattoto dufani cidabatani buwani roonni kennu funambika hamma kana garu intane bette namota duga qaban kun bayin sani rakkatu betta dugan kun namarakkisti betta dugan kisa kenya wanjuru fi gatun dandeenyu itijirachu fi mu igesitufsisa jireenyi iyo bakkasnatti fakkaata garuu wantan irraa jaalladhu iyo birraa wantoota gurguddaa laman qaba tokko difrati iyo baayinatti tola beette baxaan confidence allow baayyee nama confidence waan kamitti nama dudduubatti deebi'u miti difrati isaa baayyeen jaalladha lammaffaa ayyaana waaqayyo irra kaa'ee markaatoo keessatti atoobistaraa naannoo atoobistaraatti keessumatti immoo magaalaa kana keessatti qabatanii yoo naga'uun lallabaa faarfachaa mana waaqayyoo keessa jiraachaa yoo naga'u waan salphaa miti beettee dhugaadha kun jabina isaati iyyoobiin asumaanii waaqayyoo laattee dhammoo beettaa takka kootiif akka kee mi'aa manaa kana hin qabu marqaa nyaatee hin beeku garuu egaa sodaa kootu abe Oda ko tu malini obolesi kenya kuni kan latu mati naka kana chime njeda. Amma sila mal jede utu mana abarra jiruk abad tongo chite.
jede qabattun kenne nan kenne ta amma qabatto iyo kan kute mali bektaka mal sito masimo gutu ti mitire iyo en kenya kun wanta dubachuf kai na galera mali ya deta de det mali ya deta ya ani tun fudi na kaje debate ya gafa fudu baye da dabade so da dabeta isa kana la you know me endow me get ama nyi wayi tokoni hada debekta abe why you amara yada tawta sense kenya rati wa uma kiasa only masabarati taqorriyale tidi sabara ma tashagro wara jalle ke fa ko yorotuna ankete maletan debia si si malo malo wani samudete sittima wani samudete sittima tole indo sabeta nindo sayro jalqaba finfinne dufe studio brook faisa toje tabeta farfanna eh amare fakuma kora kitibeta imbeku eh isabode brook dawale fiti esage setade gafa tabeta iyobi iyobi dawale inimmo stadiumi derbe kara baburarre tabeta eh mala barra sabode amare fani akat debis walladeti wofto mangallay nen yallewte danin wofto mangallay nen yallewte yetinyaw kifle katamaati nje da buruk betta ay wofto mangallay nen yallewte yemattawone halo halo sindandawana sindandaw rugawa kayade banna Walo narra bro, narra bro, ya desta narra bro. Narra bro. Babur mangale chu saati, babur mangale chu saati ga wofto mangade nani, ye kifle katama num dezi anet katama ko samichi alaq manam jiranin. Ya. Mala babur abra ketale. O chobe dusra ne misraile. Kambra tokotu jira abe tandabala. kani yo iyo do patta dekta baye ila alla guyato ko maltu te sit fakkate refu makili int clip sa hojja sa jalqa ba musalam mafatila ta hojje chu da fiti farfna hojje te tumure mal je etinna maqan do ti rajin to ko markato te deke erga da barsef inke averte namich mal je da alayan to ko tuwa kesa bilililili je charuf te siar kagal tu argera qopai hidatu makka deu abjetta fide amen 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 aji iyoben ke duga da eeti shan ta sa wucha garif ta ujette kunuran ga da kana kana ta ta da ya isni ke risa wucha garif ta yeron ti yara ya baddu kana do fadde ke wette amen aji biya la de mai raga na da wode ne riga da kai ne ए पता है तेरे आएगा मगे गेस तेरे ना दे बोले रवान से दिबू ए नबी यार बुढ़ा फंजे दे दे बकार में साथ ही ना बोले इमेन यादी नहीं यार में को भी जला दिया मार रहा है ने को पाए वो तो बताओ जिया लमते हिंजरू जिया सादी ते हिंजरू जिया शंते हिंजरू जिया जाते हिंजरू wanti tin na david da bute ga fata tu iyo be shanta she bante wayya sanu fatte eh vayena sada nagara bare da kaba akam betta deche iyo garan saka de lada ya ijo dubbi ke nyati de bu da fi ani amma iyo bi fi minze da betta umuri kanati yobi minze to ti waqayon ba engale te fadda umuri waqanna ma kenna isa waqayon di ne rasan dipate sala balta sana barra abar rawaya sana kas abe maalin goda katan dubaduna be mje koi koi wantitima anatwa satima aha tajajila ga pata to buanke wansadi tok motuma waka yargat inshila mafa gonfo barabar argat sadafa akka barra kana namu wuri ke lakka mo barbade jirat mali jette mali wabe kalda wana be kana kan umuri sa satilu menutti mi ho wajate mal gota ma barbade jirat o sin jede kana tala de chu mal gota mo wan barage samagal dizir kamballe jwana zairo aso si iyobe
Koi yobe decho gurbato ko to erga da bar sabetta radio to sobdu ke sa to ko da mum ci cerga sin dagani wa qayyotu wa natti majira na dagge fadda jere dubata dan ya nani ishe de sabiga fadda ge fatu iyo biyadata ergani du e turera kasittin be kanila fajrutina fa qaba mum mas gabarran ebe jede wa qayyo iyo biyadata du sabit qabai Waka yo tru ya du du getting jere do katejra chara ni ro do komo do katejra tu gara ko de tru ra do katejra taira o katejra chaka ba mu la fajru ta ka ba mu jere ne dan garu koi wa to ko ya dadde abe wa ne ya da chief te guya to ko da ni iyobe du maran daga ina tafaka ta ro Ethiopia juru amma erosa na infune magarsani sinfune kaba fido sinfune paulene sinfune erosa na ya jarri kun mo bule yi da mitire eye duga da lafa malaria yan kaban duga ma dubbacu da lafa barade mu kana wato mai malaria da bakin kaban jabun safu da yo safu da gobta malin dam lafti yu gafa ufar targite eh amma yu jirtu sin jette ran gafa da rade so turtani jette ran dani na amma guya intina mu ta dokkotu waqayyon kada ta yidan ya waqayyo gailana kenni jede dan mali malta ta ya mu chako kuno ka bafido yunta awo magar sabakle yunta awo paulos ta gani yunta awo mal mas sarde sini jede waqayyo mu chasan jinnan iyo kugurum jette malo mu chasun anam jede dan haleluya Allo mucha to la mucha wala la sun anam jede dane abadam wayo wow wow baye namatto la qum negere bereda qaba kolfas qaba barum sas qaba yeah kana gajebna iyobi wala makaira betti difratisa e manawaq iyo ke setti afya makana dabati uji waqiyo jechu sa kaira asuma ngaru dadabna sakkani sirifatu kanani ordofto ta kenya na kasambe kana kanni inni sofisa ta kofratti beku kana barbadu rakkina inimatu bette rakkini tokko tokko yo himatte cabdi bettaati waqattis namatti zo himatte cabdi furmata argatti dugada rakkina tokko tokko mo waqadu waadaf kana ti ifstu injira eriyatti kana ti mattu maatitti kana ti mattu e motummaatti kana ti mattu e wan baaye ti jira chuda sakessa iyobi eriatti sinimatu motummaatti sinimatu maatitti sinimatu wan baaye of masatti ke satti midama betta elkanin kolfa male ke satti baaye midama dogadu bachu famma sargisa kanarratti farfata magarsa bakkale yaada sashiri gutu shifarra ana dabalanne baaye kenya minzeda iyo wan baaye to barbaach sakaduri man farfanna suni sagale ma waqayyo wachetti halallaba munamo tabra dubbi waqayyo hagau de malesa farfanna gurgurachan jiru bekamada matafa chikes jiru simona motibita murasa dogadu bachu fi cidakana waquma abdenne hiriyota iyob qabu abdenne dumati ittade majirra male hiyobi waqayyon qaba anafi isin qabariyota qabarra kanafe calla innin dosa male hin qabu carra kanani namuni riyota iyobin tatani iyobini bagatki sike iyojetta wambrawo distani iyobif kungada jalala qabdani iyob jalala barbada garu iyob wambaqitmo sabarbaachisa asuman jalala kesan iyobit targisisaichun barbada iyob morakkenaju baayegaru yo himate turuta dugada iyobini amala kana qaba kuni cimina by the way karatokkon gafa ilaltu amma gafa akafu dajiru bilbilenattimu iyob kuno azra wanto kana nagargara nabira dabadana ninjen wan sidip ya anat sitima kemalenen duban ya wanan jede waqayyuman nagalate faddu namakan birarra muhammad agesu anumarra dagayya timajira male an waqayyuman duman nagargarera kuno bolon ko warra fa ko matete na wajjin jiru na wajjin dadda ba jiru ya kuma gudda ofitti furtani na cinan abata jiru wanta ni ege gararra na goda jiru waqayyo na galate faddu jadanna ni
egaa maan jedhu maarre waaqayyo na galatu nuni immoo amma ala kana baay'anne jirra waaqayyo si ayibbisu yaa yoo dadhabame suufii ma tokko siin binnuyi maali rakkoon qabu sibira dhaabbachuun sulutti tolaan jedheeni yaada iyyoo turre kun dhugaa sitti mudhaaf anumatu yaadeen achumaanii ijoolleetti bilbileen asaffaa malkaafaa kan hojiniin mari'annee attam goonu jenneetidha obboleessa keenya bira dhaabbataa kan jirru hamma xiqqoo tokko waan guddaas miti si wajjiniin jirra sargiidhuma kee hordofaa jirra jireenya kee ilaalaadhuma jirra jechuun hunga'a qobaa miti you are not alone ati qobaa miti maatii qabda tajaajiltoota tajaajila kee sappoorti godhan jireenya kee ilaalan qabda jabaadhu jechuudhuma keenyaaf malee waan guddaa goones miti waan guddaa kan godheesin warra biyya jirtanna isa kanaaf waaqayyoon baay'een galateeffadha mee iyyoo dhumarratti akkuma abee carraa dhumaa sii kennee tananii dhaamsa yoo qabaatte itti dabaltee asumaan sagantaa keenya kan guyyaa har'aa kana hin goolabna. Fayyaa ta'a hunduma keessan galatooma abarra. Qolfina siif alaatu dheechiyyee waaqayyo si haa kabaju dhaggeeffattoota keenyaas waaqayyo isaan eebbisu baay'ee isaan jaallannaa isaantu nurraa tajaajilamanii isaantu jabaadhaan as geenye jirra. Anyways wanti dubbachuu barbaadu carraatiin alaatti kanatti fayyadamee yoo jaalala waaqayyo ta'e gurraan ala 19 sanbata duraa jechuudha yookaan yakkaata 19 isa jedhamudha amma warra. Already guyyaa 15 hafee jira. Faarfattooti akkuma silaa abeen kaasee ture faarfataa guutuun gurmeessaan Eliyaas abbaa mana maatamiyaadha. Isaan miinzeekoodha warra kaan immoo silaa barraan maqaa isaanii kaasee Ramagii yaadasaa shirii isaan kanaa maqaa isaa kaasee akkasuma faarfattuu Liidiyaan hojiin jirti. Isaan kun durba ta'anii biyya ta'anii miinzee ta'anii jiru. Isaanumatu na fuusisaa jira. Ispeeshaalii faarfattuu Raayilii fi Magarsaan immoo mana isaaniitti waan hundumaa itti gaafatamummaa fudhachuudhaan gajjallaatti magarraatti naajjin dhaabataa jiru. Waldaan guutuu wangeelaa gullalleedha. Haala hundumaa naa mijeessite waan hundumaa naa iyyamteetti isaan bichaamin dhugaadha. Maqaama nama miidiyaa irratti kakaasuun badaanatti ulfaataan malee obboleessi keenya Apostol Geetahuun hin miru. Faarfattuun tirfee abarraa simbiraati jechuudha. Baay'een isaanii gajjallaatti dafanii na qaqqabanii dafii waa bibbiti dafii waa godhi jedhanii beef qaaduun faa kuni isaan kaan immoo dawwalanii dhaamu yeroo dhiyootti sii dawwalama jedhanii baay'ee bakka hamilii addaa keessa nagashanii jiru. Mana guddaa kiraayii fuudheeraa iddoon waan dhumaa qophaa'eera. Haa ta'u malee faarfattoota baay'ee immoo irratti hirmaasisee asumaan. Dhangaa qopheessaa jira. Dhangaa hafuuraa guddaan qopheessaa jira. Guyyaa sana waaqeffannaa bal'aatu ta'a. Koonsartii guddaatu ta'a. Faarfattoota baay'ee irratti hafeera. Atiliisti gara faarfattoota 10 oliitu irratti argama. Lallabdooti jiru. Wangeelli lallabama. Guyyaa sana hunduma isaaniitti adaraa jedhee kan itti himee jiru. Waa'ee mushurrummaa Iyyoob, waa'ee misirrummaa Iyyoob isa 7 tokkotti darbu, isa ji'a tokkotti irraa darbu tun ta'een waa'ee misirroo bara baraa sana. Akka lallabamu akka lolol qabamu jedhee adaraa isaanitti meeraa kunin lallabama jedhameetu eegamaa jira. Kakuu baandii wajjin qophoofneerraa wanti hundumtinuudha amma danda'ametti qopheen hundumtinuu ittuma jirraa hojjechaama jirraa poosteriinis hin gadhiifamaa wanti hundumtinuudha waamicha nan godhaa. Kanaaf carraan argadhe kanaanii warri keessa jirtanis warri biyya alaa kana jirtanis warri biyya kana keessa jirtan keessumatti warri faarfannaa jirtan tajaajiltootuma ammammaatti. Kan ajjiin jiru namooti kan biroonis immoo dhugaadha waan baay'eedhaan ayizoonaan jechaa jiru. Kanaaf baay'een isin galateeffadha. Asumaan jalqabuma kanatti galata keessan fudhadhaa waaqayyo ulfina isiniif alaatu. Abbabee Tamasgeenii nu biraa deemee jira. Baay'ee man gammadi naan jedhee gammachuusaa haala addaatiin ibsatee obboleessi keenya Asaffaan Silaati maqaa isaanii akka kaafatatti deechi adaraa maqaa keessa waliin irraan fadhee booddee sirra deebiin eegganaa naa soomna waanta ta'eefi. Adaraa nan komatinaa wanta sun hojjettan immoo waaqayyo iyyuu safaree isinii kaffala wanta ta'eef homayyoon irraan fadhe iyyuu waaqayyoon irraan fanne immoo isin argeera waan ta'eef galata fudhadhaan jedha. Egaan sagantaan kun kallattiidhaan gaafa sana hin darbaa hordoffii guddaa godhaa jennee isin affeerraa warri biyya keessa jiraatan hundumti keessan koonsartii kanarratti argamaa nyaati aadaa ni jiraata waan hafuuraa bichaa miti nyaati aadaa ni jiraata waan nyaattan waan guddaan achumatti qopheessineera. Horii obboloonni koo ergaa jiraniin dhangaama fuuraan isinii qopheessaa jiraa badee
bada abarrafa wajin unfa kenya tuatini hotela wetin ananya ne bashananu miti nanne walda magullaletti tawan tau kanafu aqayonis na karada irratti argama waamecha si waamenjira qottara targama konserti kanara targama walejin waqayo waqefna achumanisimmo cila gaila korratti qotta argamanisin jeda media kanara torodtani thank you dechi kumaratti waantani dubbachu barbaadu yojrate samni kenya tarana kenu disu dandesa saatinis baide mira samni kenya rakobi chake sabudan rakku barra kana kesu dufejiru dugada nibeena alli siyasa halli wanta dadda rakombi ya kanara jiru wanu disu barbaachu sumi kadachu bicha da kanura egamu kana kesu bugachu dani media da ne sai uguramne waldarra baqanne sagale waqayyo dubbisu rabaqanne tadajiltoti mana waqayyo rafagaachu nuranjiratu yesusin dufa goftani misin abdachi se dufa jira wante fi warri biya la jirtanis warri biya kana kesu jirtanis dubbi kesa na fanaro mo kana kesa dubbi kesa ne adara gofta sasbuameti jabata abata wangile kesa lafa olfura dubbisa warri farfatan farfanna kesa barresu tidebia warri ulile krara kesa rarasa ngadibusa goftan wajine jira dukkanni kun jarbe samni kun waqayyo sabakana ifa baasevi akabarbani rot walkesa de minujrata bayene sinjalada aye baye galatomi iyobe I think internet in sakani iyobe kesabera me abe garaketti devide saganta kenya tumura ega asumani atisidawto da kenya ni naga kesa tumura itdamiti saganta kenya tumure kesabana galatomi deche durandur se waqayyo siya ebisu galatomi saganta kasinu jala intursini defide fiti akkanuti si wajjin haasofnu haasa qum nagara qabu barumsa qabu dhalootanu dudduba jiraniifi si kan fuuldura jiraniifi si kan irraa barannus kan barsiifnus waa yaada keenya geessi jiru karaa ittiin dhiyeessinu akkuma kanatti haala nu mijeessin jedha. Waan sirri buddoo baay'eetti kaasee kanan dubbadhu ani dandeettii waaqayyo siif kenneef waaqayyoon baay'eedhuma tokkoon galateeffadha. Faarfannaa hojjechuun sirrattisu waan tokko daftee kireet gootee qopheessuun sirrakkisu siinati nama guddaadha. Waaqayyo beekumsa kana sirratti haa irraanfatu. Amen. Thank you, Abe. Saba keenyaan galatoomaa jechuun barbaada. Ani nama waaqayyooti. Nama waaqayyoo kan ta'e immoo waaqumatu dhugaanaa ba'a. Saban keessa jiru keessattis amanamummaadhaan, qajeelummaadhaan jireenya kiristaani tokko jiraachuudhaaf malu jiraadhee gatiina baasisuuf mala hundumaa baasee saba kana gidduutti hojii waaqayyoo hojjechaa jira. Isa kanaaf ayyaana waaqayyoon irra jiru akka isaanitti fayyadamanii akka isaanitti dhimma ba'anii karaa arganiin akka isaanitti fayyadaman nan barbaada. Namooti hiriyoonni keenya biyya alaa jiran immoo akkuma kee kana carraa argatanii yoo isaan na haasofsiisan ani okeedha jechuudha. Isa kanaaf hojii nama jalqabee jiru hojii wangeelaa waldaan amma pilaanti godhee jiru abiyyaata kiristaanaatii keessatti waldaa qabamee jirudha. Akkuma mul'u wangeelii akkuma qaala hiwwatii makkaana yesuusii abiyyaata kiristaanaatii keessatti waldaa qabamee jirudha. Tarii namoonni baay'een waldaadhuma dhuunfaa kootii dunkaanuma ofii kootii dhadheedhuma waananii jireenyuma guyyaadhaa guyyaa fooyyeffachaa jiru itti fakkaatee kan hubatan yoo jiraate kana miti. Hojii wangeelaa biyya kana keessa amma jirutti hojjechaa kan jiru waldootaa wajjin walii galee kanatti naafa beekamu waaqayyoo sanaa eebbisu galatoomaa jechuun barbaada. Deechi ulfaadhu dhaamsan qabu kanuma. Haati manaan koo ijoolleen koo nagaatti siin jedhaniiru. Warra manaa kee kabajamtuu sanaan nagaatti jedhaniiru. Asuma maatiidha waan taaneef nu dubbisi ishii. Eebbifami abe baay'ee waaqayyo siyaa eebbisu kabajami ulfaadhu. Akkuma amma jettee dhugaadhaa haasaa keenya akka kanaa kana har'umaan hin xumurru walitti deebinee bifa kan biraadhaan saba kana akkaataa kanatti pilaatformii kanatti fayyadamnee tajaajilullee hin dandeenya. Sagalee waaqayyoo sheerbachuuf hin dandeenya. Kadhachuuf hin dandeenya. Faarfachuuf hin dandeenya. Kanaaf amma waaqayyoo fagalatu teknoolojiin jira wanta ta'ee fi nama iddumanni jirutti dhattee bira ga'uun salphaa wanta ta'ee fi isa kana carraa jirutti gargaaramne saba keenya hin tajaajilla. Ani saala kana mijeessee yeroodhaa gara yerootti akka isin yaada isin keessa jiru saba kanaaf qoodanii
nan goda kan waqayyo mo nu gargara iyo be nu twasa ajirtu internetin ke sa kick out si gode yaad si biratta fe jota nu tumuriti saganta kenya olamna wa micha ko da barse da mini wa micha ko da ganeru biti aga amira sirri baka wana barana madu marati dubachu barbade sananini kasa jecha tokketti jechuda wa micha concerti kana wa micha cida kana ratti namoonni hedduun irratti argamu jedhamee jira. Qophee gurguddaan qophaa'e irraa akka irraa namni jedhee ammas irra deebiin si waama. Warri Wallaggaan jirtanis, warri Arsiirra jirtan, Booranarra jirtan, uummanni Oromoo hundumtuu kottaa waliijjiin waaqayyo waaqeffannaa jedha. Atis yoo dandeesse kottu tikeeti siin kutaadha. Kaakalani Harbatot abarran abba beta masgin at febon bafqen tefen unde ke sanin tiketi sinin kuta na mitu kongesa na kai namne kabajamtot dawatot kenya saganta kenya kan mari mudannof mutanno tajajiltota farfata abarra guddata fi iyob yadata akumasmas anajinda badanne gone kan kutala mafa kanuman tumurra yerobra matadure kembran hamma wolti debinutti nagaan turaa isiniin jechaa hunduma keessaniif nagaana baay'atu yeroo birootti deebina harraaf nagaan.